Bismillaahi wassalaatu wassalaamu alaa rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Obboleeyyan kiyya qaalii kabajamoo, bakka jirtanitti nageenyi Rabbii, rahmanni Rabbii, jaalalti Rabbii isin irratti haa jiraatu jecha, arraan tana qissaa babbareedduu gabaabduu, haalaan gabaabduu sadii takkaan isinii fide. Qissaan sun akki jettu: nihaayatu zaalimiin, maayyii gartee ummata zaalimtootaa, ummata nama miidhuu, ummata nama ajjeesuu, ummata nama gartee nama saamuu, nama zarafuu, nama gartee miidhu cufaaf maayyiin isaanii akkam akka tahe qissaan kun haalaan qissaa gartee barsiiftuu taate irraa gartee barannaa jechuu. Duuba obboleeyyan kiyya qaalii kabajamoo, hadiis alqudsii keessatti nabi Rabbii sallallahu alaihi wasallam Rabbi irraa odeesseeti Rabbiin akki ja'u: yaa ilma namaa, yaa ilmaan namaa, wal hin zallaminaa, wal hin miidhinaa, ani zulmii tana gartee isin jiddutti haraam godheetin jira, nafsee tiyya irratti illee haraam godheetin jira jee. Rabbiin naman zallamu, Rabbiin naman miidhu, Rabbiin zulmii hin dalagu. Haaluma saniin ammallee Rabbiin ilmi namaa akka wal zallamuus hin fedhu, isaan irratti haraam godhee jira jechu. Tanaaf zulmiin tuni bakkuma fedhanitti, haaluma fedhanitti, biyyuma fedhanitti illee jiraatan, zulmii dalaguun, wal zallamuun haraama gurguddaarraahi jechu, waan ibidda jahannam nama naqaarraahi. Hadiisa gartee riwaayaa Muhammad ibn Siriin keessatti waan je'e: كنت أطوف بالكعبة وإذا رجل يقول اللهم اغفر لي وما أظن أن تغفر لي ja'a. Namtichaatutu, Muhammad ibn Siriinitu oduu tana gartee odeessa. Gaaf tokko osooniifin Ka'baa gartee xawaafu jiruuti gurbaa tokko arkee je. Gurbaan kuni, yaa Rabbii, ati gartee naaf araaramii, ka anaaf araaramtullee waa hin sahu, yaa Rabbii naaf araaramii ja'a namtichi kuni. Sani Muhammad ibn Siriin du'aa'ii akkanaa kana ajaa'ibeeti, yaa Abdullah jeen, yaa gabricha Rabbii, ما سمعت أحدا يقول ما تقول, namni tokkolleenu du'aa'ii akka ati godhattu kana ka godhate takkaa dhagee hin beekuuti, maali, maal taatee je'e. Duuba namtichi maal je'e? Duuba yaa boo je'een, كنت أعطيت لله عهدا إن قدرت أن ألطم وجه عثمان إلا لطمته. Yoo Rabbi gartee Usmaan ijaan nagarsiise, Usmaan gartee Usmaan khaliifaa sadaffaa jechuudha, yoon ifin kaniin qunnamu tahe akkaan isa kabalu gartee Rabbiif ahaddii seenee je. Usmaan yoonin arge niin kabala je'eeti Rabbiif ahaddii seenee je. Eegasii Usmaan ni ajjeefame. Qissaa isaa ni beeytan. Usmaan gartee ka malaayikaan irraa qaanfattu sun qabanii zulmiidhaan ajjeesan, miidhaadhaan ajjeesan. Eegasii ummanni reefka isaa fuudhanii siree gartee reefkaa keessatti kaayan. Ummanni dhufee isarratti gartee salaatus seene. Osoon fi isarra salaatanii, kaanis bahee kaanis dhufee salaatuuti, gurbaan kuni Usmaan kophaa isaa arke je. Reefka isaa jechuu, reefka Usmaan kophaa isaa kasiree keessa ciisuun arge je. Hoggaanii fi namni gartee achi bahee kophaa isaa arge, huccuu irraa saaqeeti reefka Usmaan kagartee areennisaa dheeraa bareedaan kun, waliyyiin Rabbii kun ka ajjeefamee jiru, namtichi kun qabeeti kabale jechuu. Reefka kan hoggaanii fi kabale hin turre, Rabbiin fuudheetuma harka mirga kiyyaa na goggooysee narratti laamsheeysee jee. Duuba Muhammad ibn Siriin maal je'e? فنظرت إلى يده فرأيتها يابسة. Hoggaanii fi gara gartee harkasaa, harka mirgasaa laalu, kunooti harki mirgisaa goggoydee jirti jee. Yaa subhaanallah, Usmaan amrii isaa hunda Rabbitti irkifatee, Rabbitti irkisee, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jiruu isaa yookaa ruuhee odoonii fi ruuheen isa keessan jirree, reefka isaatilleen karaamaa inni qabu, Rabbiin zulmii namtichi gartee reefka qabee kabaleessan harka isaa irra laamsheessee jechu. Tanaaf warri gartee nama miidhuu, zaalimtoonni, warri nama miidhuu, warri nama kabalu, nama ajjeesu, nama miidhuu, nama hidhu, nama zarafu, nama gartee hatu kuni hundi booddeen isaanii hamaadha jechuudha. لأنه zulmiin tuni ta durni turtii, ta ammaa tun hin turtu. Duniyattiis Rabbiin zulmii ati dalayde, zulmii namni dalage Rabbiin namarraa baaseeti, akhiratti illee akkasumatti Rabbiin isaan eegaa jechuudha. Qissaan lammadaa gurbaa tokkootu, qissaa tana Muhammad ibn Daawudii odeeysa. Maal je'ee? كنت أكاري على بغل لي من دمشق إلى بلد يعني الزيداني. Wanti tokkoon kireessaa jee Dimashq irraa galtee, biyya gartee magaalaa Siiriyaa Dimashq irraa ilaa hanqa Zaydaanii warra gartee gaangee barbaadu, yaabbii barbaadu jechuudha. Akka makiinaa biyya takka irraa biyya takkatti baasa horanii, atoobisa horanii deeman kanatti gaangee kanaan kireessuu turee jee. Hoggaa kana farakiba macii dhaata marratin rajulun, gurbaa tokkootutu gaangee kireeffatee duuba ka'eetii gurbaa kana fuudheetiin deemaanii jee. Gaangee kanarratti osoon deemu jiruuti gurbaan maal naan jee, gurbaa gartee maal naan jee, karaa gabaabaa tokko jira, karaa gartee ati hin beeyne, karaa saniin naan deemii jeen. Karaa gartee duraan deemuu miti, karaa birootiin oofee jechuu. Haaya je'eeti, gurbaan kunis nama saaliha, nama Rabbi sodaatu. Ka'eetiin wajji deeme jee. Sinqiitu achi gubbaa jira. Duuba osoonii fi gartee yaabbii isaatiin, osoonii fi karaa gartee duraan hin beeyne, osoonii fi karaa deemu jiru, bakka gartee xurree takkaan gahe je. Xurree san gartee caakkaadha, wanni takka hin jiru, wanni gartee xurree kana keessa, gaara kana keessatti, bosona kana keessatti reefka gartee nama ajjeefame faan arge je. Nama sodaachisa je. Namtichi dhaaphomee qoy je'eeti gaangee gartee lugaama isaa naa qabi jeen. Lugaama isaa hoggaanii fi qabee fi gaangee irraa gabbu'ee, namtichi huccuu saaqqateeti, huccuu mammaratee hidhatee, ablee isaa baasee je, sayfii isaa baasee je. San booda maal je'een? Ablee isaa baaseeti anatti as deeme je. Hoggaanii fi natti as deeme irraa hin fagaadhe je. Na jala fiigee na qabe je. San booda na ajjeesuuf ablee mormarra na kaayee je. Famaadhaa turiid, maal barbaaddaan jeeni je. Uriidu qatlaka je'een, si ajjeesuun barbaada. Yaaboo Rabbi sodaadhu je'eeti Rabbiin sodaachise je. Guyyaa akhiraa azaaba gartee namni nama ajjeese akka azaaba seenu cufaan isa gartee yaadachiise je. Ana dhaga'uu dide je. Siin ajjeesa malee. Hoggaa kana khalaas ableeniis morma kiyyarra jira. Rabbiin sodaachise, namtichi nama Rabbi sodaatuu miti. Gaala gaangee tanallee fudhadhu, harrellee fudhadhu, meeshaallee fudhadhu, waa hunda fudhadhu, yaaboo nafsuma tiyya tana ana dhiisii je'ee kadhate jechuudha. Gurbaan dide, si ajjeesu malee je'een. Gurbaan hattuudha. Si ajjeesu malee je'een. Hattuudha gurbaan. Hoggaa kana qalbiin na cabe je, ni rifadhe je. Haaya, yoo akkas ta'e mee rakkoo lamaan salaataati. Rakkoo lamaan kana akkaan salaatu, silattuu duniyaa irraa galuu kiyya. Raka'uma lamaan kana akkaan salaatu anaa kana lakkisii jeen. Haaya, daddafii salaatii anaan jee, sayfii gartee morma kiyyarra kaayee. Haaya je'eetiin qibla garagaleetiin Allahu akbar jee. Rifaatuu keessaa du'uufiin deema. Waan hin qara'uun dhabe je. Wallaalee je. Faatihaa wallaalee je. Qaraatii cufa ana jalaa badde je. Qur'aanni na jalaa bade je. Aayata tokko malee. Aayatuma sanii yaadadhe je. Aayanni san maal ja'a? Amman yujiibu almuxxarra idaa da'aahu wa yakshifu suu'a. Tanaan daddeebisuuf seene je. Amman yujiibu almuxxarra, sila eenyu, maal jechuudha beeytaa? Sila eenyu kan nama gartee rakkataa hoggaanii fi rakkataan jechuu hoggaanii fi yaammatan kan nama jalaa owwaatu eenyu ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Rabbi malee namni tokko hin jiru jechuu. Amman yujiibu almuxxarra, rakkataa gartee jalaa owwaatu eenyu? Idaa da'aahu wa yakshifu su'a, ka hamtu irraa saaqu, ka hamtu irraa fuudhu, hamtuu cufa irraa saaqu, irraa deemsisu eenyu? Rabbi malee namni tokko hin jiru jechuu. Amman yujiibu almuxxarra idaa da'aahu ja'an wa yakshifu su'a, eenyu gartee kan rakkataa furu, kan rakkataa furu, hamtu irraa deemsisu? Ayatuma kana deddeebisuuf seeni jechuu rifaaturraa. Hoggaa kana faqara'ahaa, osuma qara'u namtichi nama gartee faradoo gubbaa taa'ee laga kana lagarraa, laga gartee isaan keessa jiran, bosona isaan keessa jiranirraa as deemu arke. Eboo isaatiin fardarra dhaabbatee fuudheetuma namtichi fuudhee itti darbe jechuu. Namtichi gartee fardarra jiru kun namticha hattuu sanirra darbate. Namtichi hattuu eboon deemteetuma garaa seentee, hoggaa kana ceheetiin namticha faradoo. Kana jalatti marameetiin, billaah alayka, ati eenyu? Billaah waqultu billaahi man anta, Rabbii je'iiti ati eenyu je'een jechuu. Hoggaa kana namtichi faradoorra jiru, "Anaa rasuulu alladhii yujiibu almuxxarra idaa da'aah," ani gartee ergamaa kan hoggaanii fi kadhatan isaaf owwaatu ergamaa isaati. Maal jechuu? Ani gartee ergamaa Rabbi biraa dhufe, Rabbiin na erge je'een. Atiif malaayikaadha, malaayikaan dhufeef jechuu. Yaa subhaanallah, malaayikaatutu eeboo qabatee faradoodhaan dhufeef jechuu. Akkasiin namticha ajjeese. Eegasii gaangees fudhadheetiin wantillee fuudhee, walhimaara warajactu saaliman, gaangee fi harrellee fuudheetiin kara biyya tiyyaa nagayaan deebi'ee ja'a. Zaalimtoonni akka maayyiin isaanii Rabbiin namtichi kun yeroo kaan dalagaa gaarii dalagaa ture. Yeroo nagayaa ibaadaa godhaa ture. Salaata salaata, ni soomana, ni sadaqata. Namtichi nama saaliha, nama Rabbii wajji alaaqaa bareedduu qabu yeroo kaan jechuu, yeroo nagayaa. Duuba yeroo rakkate kana Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isaaf dhaqqabe. Isaaf dhaabbate Rabbiin. Rabbiin isaaf dhaabbateeti ergamaa malaayikaa ergeef jechuu. Ka faradoodhaan deemu, kan eboo qabu, kan gartee isaaf Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa tumseef jechuu. Tanaaf yeroo nagayaa Rabbii kee yaadadhu, yeroo rakkatte Rabbiin si yaadata. Maayyiin nama zaalimtootaa tana fakkaattii jechuu. Qissaan sadaffaa namtitti takkaatutu riwaayaa tana Wahab bin Munabbih isaatutu Al-Yamaanii isaatutu odeessa. Maal je'ee? Mootii takkaati ture je. Mootii gartee inna jabbaara min aljabaabira, namticha mootiidha. Mootii jabbaara, nama gartee hama, nama miidhu, nama zallamu jechuu. Ka'eeti mana jaarrate. Mana dahabaa, mana gartee zukhrufaa jechuu, kafaayaa, mana ajaa'iba, mana gartee naannawa sanii fi biyya san keessa hin jirre jechuu. Horii guddaa itti baasee nafsee isaatiif, eegasii dasii ijaatiif jechuu. Akka waan gartee duniyaan tun hin dhumanne itti fakkaate jechuu namtichi kun. Mana ajaa'ibaa, mana takkaa argamee hin beekne zamana sanitti mana akkasii ijaarrate. Eega mana san ijaarrate booda mana cinaa deddeemee mana ijaan lallaalaa, haala gartee boonuun, haala gartee kibriyaa itti dhagahamuun, kibriyaan boonni qalbii isaa keessaa itti dhagahamuun akkasitti deddeema. Osoonii fi akkasitti mana cinaa deddeemu jiru, bakka inni ijaare san cinaa goojjoo xiqqoo takka tan gartee enabaa fi muka timiraafaa gartee xiqqishoo goojjoo dasaa takka arge jechuudha. Goojjoon tun eenyuti jeen? Goojjoon tuni tanamtittii gartee dullattii takkaati, miskiina, ilmoon qabdu, jaarsallee hin qabdu, maatiillee hin qabdu, kophaasii jiraatti. Guyyaa gartee magaalaa keessa oollattee sinqii barbaada, waan nyaattu barbaada. Magaalaa keessa oollattee galgalatti galtii jaaniin. Duba namtichi maal je'ee? Mana bareedaa kana cinaa manni fokkotaan dasaan akkanaa kana mana cinaa gartee ana cinaa jiraachuuf hin malu. Mana kiyya kana fokkisaa, namni miskiina akkanaa kun na bira jiraachuu hin qabuuti, mana kana fuudhaati diigaa, dachii wal qixxeessaa jee namtichi mootiin kuni jechuu. Hoggaa kana wattaaddara itti erge jechuu, waraana itti erge. Waraanni dhaqeeti mana jiisan, mana namtittii miskiintittii jiisan jechuu. Hoggaanii fi namtittii mana sii fuudhanii jiisanii, eegasii namtittiin sinqii barbaada guyyaa baatee, hoggaanii fi gartee aduun dhiyuu deemu mana si deebite, manni siin jiru. Dhiiroo, anaatutu wallaalee jette jechuu. Nama gaafatte, nama naannoo san jiru. Mana tokko gartee gara dura gara mirgaa fi bita deemtee laalte, dachii wal qixa. Dhiiroo, anaatu karaa wallaale moo mana kiyyaa wallaale jetteeti bitaas mirgaas duraas boodaas deemtee laalte. Waa takka hin jiru mana mootii malee. Sanii gaafatte. Mana tokko gartee ka bakka kanatti mana dasaa tokko argitanii jirtanii jette. Ee, mana dasaa tokko ture, mootiin bar ajajeeti akka wal qixxeessan, dachii akka gartee mana san diigan mootiin ajajee ja'aniin. Saniif gartee waraanni dhufee dachii isa wal qixxeesse jennaani. Namtittiin qalbiin cabee, bakka galtu hin qabdu, bakka itti hirkattu hin qabdu, bakka gartee qabbana ofirraa dhoorgitu, bakka aduu ofirraa dhoorgitu, bakka gartee mataa gartee. Gaqqabdu yookaan mataa gartee raftu hin qabdu isiin. San booda gara samii ilaalteeti maal jettee? اللهم يا رب المستضعفين ويا مغيث يعني المستغيثين ويا أرحم الراحمين يا ربي jette. Yaa Rabbii gartee nama laa, yaa Rabbii gartee miskiinnanii, yaa Rabbii abbaa dirmachuu kan hoggaanii fi gartee dirmachuu irra barbaadan namaaf dirmatu, yaa Rabbii gartee abbaa ummata laaffifamoo, yaa kan Rabbii rahmata godhu duniyaa fi akhiratti illee, ati gartee لا يعجزك شيء في الأرض ولا في السماء, duniyaa fi dachii fi samii keessatti wanni si dadhabsiisu tokko hin jiru, yaa Rabbii gartee jabaa dachii fi samii uume, ويا من يقول للشيء كن فيكون, yaa Rabbii gartee hoggaanii fi waan takkaan waan takka godhuu fedhu كن فيكون iin godhu, kaafii fi nuun jidduun tahi jennaan taasisu jechuu. اللهم إني غبت, yaa Rabbi gartee ani mana kiyyarraa hin xiqishoo fagaadhe, haajaa kiyyaaf hin fagaadhe, hoggaan ifin gaddeebi'e kunooti namtichi zaalimtichi kun mana kiyya fuudhee jiisee bakkarraa dhabamsiiseeti. اللهم فاقلب قصره عليه, yaa Rabbi gartee qallaa isaa, mana isaa kana, gartee fooqii isaa kana isarra garagalchi. Yaa Rabbi وخذه أخذا عزيزا, qabina gartee jabaa ta'e isa qabi. وانتصر لعبدك الضعيف, yaa Rabbi gabricha kee laafaatiif, gabrittii tee laaftuutiif yaa Rabbi tumsiif jetteeti namtittiin Rabbi kadhattee jechuu. Hoggaa kana duuba Rabbiin Jibriil ergeeti je. Jibriil dhufeetuma isaa fi waraana achi keessa jiruu fi mana isaatii fi qabeenya isaatii fi waa hundaa'uu fuudhee sakkandii takkatti akka libsuu ijatti wal qixxeesse. Isaan halaake jechuu. Isaan dhabamsiise jechuu. Hunda isaanii. Booddeen nama gartee zaalimaa akkanaa jechuu. Qissaalee kanarraa maali wanni barannu? Namni gartee zaalimaa booddeen isaa hama. Jaartiin jaarsa yoon fi zallamte. Jaarsi yoon fi jaartii zallame. Yoo ilmoon gartee yoo ilmoo zallaman, maatii zallamte, rahima kee zallamte, dhiifama gaafadhu. Dhiifama gaafadhu osoon fi gartee guyyaan dhiifamni hin jirre, guyyaa horiin hin jirre, gumaan kafaluu hin dandeenye osoon fi sitti hin dhufne dhiifama gaafadhu. Nama ati miitee gartee ni miidhe jettee yaadde dhiifama gaafadhu. Akkas tahuu baannaan maayyeen isaanii hamaadha jechuudha. Namni zaalimaa duniyaa tana keessatti Rabbiin umrii keetiin, horii keetiin, maatii teetiin, waa hunda keetiin Rabbiin sirraa baasa jechuudha. Ta durni turtii ta ammaa text message iidha jaan. Text message iin biyya Ameerikaa teessee biyya gartee Itoophiyaa san keessatti waa erguuf message ii hoggaa gootuuf sakandii takkan nama geha. Zulmiin ammaa tun akkasii si geessi jechuudha. Dafteeti nama dhaqqabdi. Kanaafuu zulmii tanarraa if haa eeynu. Nama zallamne yoo jiraate dhiifama haa jennuun, nama miine yoo jiraate dhiifama haa gaafannu. Dhiifama gaafachuun xiqqeenyaa miti. Namni dhiifama gaafatu hoggayyuu jayna. Nama dhiifama gaafatu hoggayyuu Rabbiin ni fedha, ni jaalata. Namni ati gartee ati hoggaan fi dhiifama gaafattee dhiifama san sii godhuu baatullee, ati gama keetii dhiifama gartee gaafattee jirta, Rabbiin sirra laalu. Nama dhiifama sii godhuu dide san Rabbiin irra laala malee ati ka dhiifama gaafatte waan godhuu qabdu gootee jirta. Sanii jecha obboleeyyan kiyya, zulmirraa fagaannoon isinin ja'a. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.